Balleesse asiin tolcha ani jechuudha. Yoo asiin tolche asiin balleesse. Wanni tiyya qubna garii hin qabdu jechuudha biyyumatti illee. Dirgim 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 dirgimiidha bakka ani haadha baxabbatooti bakka. Mixmixee naan jedhan biyyatti mixmixee. Mixmixa jechuun hin beektan mixmixa akka. Mixmixa biyyatti mixmixa xixiqqishuu takka agartanii mixmixee naan jedhan. Ani mixmixee waan isaan irraa itti nabbaasaniif hin beeku. Duraanuma mixmixee. Abboo maqaa kana narraa jijjiirtan malee jedheeni keeyriyya narraa jijjiiran malee awwala ani mixmixeedha maqaan kiyya. Isin galee wallaa dhugaa kiyya baru waalaikum salaam. Asiin tolche asiin balleessa. Gizee mana kana ummaan tiyya keessummaan dhufu hojii tolchi naan jette illee eega mana kana zanaafataa godhee afee bareeche jedhe bishaan dabbaa fi birciqoodhaan fidanii sofra irra kakkaaniin jiraa mitiire. Biyya keenya sofraan hin jiru carquma wayii fa'a afanii carqii sanirra kaayee booda dabbaa guutuu bishaan farsha ganna. Dabbaa guutuu farsha irra bishaan ganna. Farshaa guutuu jiise. Wallaahi billaahi yoo asiin tolche asiin balleessa. Yoo asiin tolche asiin balleessa. Inna wallaahi billaahi dhuguma kiyya baana seenaa kiyya isin himaa jira. Amma gaaf tokkos biddeena godhinaan jette ayyoon jechuudha. Biddeena godhinaan jette qooshaa fi qibaaba natti dhiiste ol seenan isaan. Ol seente namma sisa jedhee giseen eelee akkana godhu eelee jidduudhaan harka kiyyatti gad dabarse abboo. Wallaahi billaahi eelee eelee fuudhee osoo rigaa jiru riiduu hin beektan shamarran hin beektan hatta ijoolleen dhiiraatu asitti hin beektu. Amma shabakaan sirri dalage okkee taap taap godhaa jirtan. Fuudhee maal godhe hirriga jedhee maasisaan osoo rigaa jiru eelatti qaqqabe jabeessa. Gadi eelee gajjabeessinna hin beeku waan ta'e eelee akkama kama jidduu gaccabee ibidduma keessa harka kiyya bu'u arge jechuudha. Amma harka keessaa fudhachuuf eeleen gamaa gamana asii fi as na qabe. Harki kiyya na gubatee kana torbaan sadii moo torbaan afurii ija takka caalaa madaan na fayye turee jechuudha. Wallaahi billah waa balleessuu malee waan waa balleessuu malee waan beeku rabbi narraa guutu. Wallaahi billah. Ammallee gaaf tokko waxii irraa ol fidinaan jedhan. Waxii irraa ol fidinaan jedhan. Waxii ummaan tiyya gootee jechuun wayiin qabadhu ol fidinaan jettee isiin ol seente kushiinaa keessa. Kushiinaa keessa ol seente sini galee. Wallaa seenaa dhaba. Waxii disti kaartoonaan qabadhe osoo riiduun osoo carqiin akkanatti qabatanii jirtu carqii dhiisee kaartoona wayiitiin qabadhe. Carqiin fokkottuu jedhee kaartoonaan qabadhe. Gisee ulaa bira ga'uudhaa deemu distiin na gube. Distiin gisee na gubu gallakkise. Wallaahi billaahi gallakkise. Distiin gisee na gubdu gallakkise. Gallakkisee waxii qallaa wayiiti sanuu shiroodha. Shiroo lama. Shiroo gannaqee ulaa dura gannaqee biraa fiigitti wallaahi billaahi natti gabbaatee na tumti ayyoon gisee jedhu. Ularra gannaqee jechuun shiroo ardii kanaan balleesse. Fiiginti wallaahi billaahi fiiginti itti qabdu. Hin fiige achi. Ala oole gaafsan ala oole jechuudha. Waxii garaa deebi'anii godhatanii buddeena nyaatan. Wallaahi billaahi. Inna ani waa balleessuu malee waa bareechuu hin beeku. Ammallee taphachuu malee qubna garii hin beeku. Tapha bakka ijoollee walii qabee taphachiisaa oola ilmaan namaa ta'a. Ta'alaali haati tumtee guyyaa guutuu iyyaa ooltu tana iyyeen sarraa yaani iyyeen sarraa balchiisee iyyeen sarraa bachiisee taphachiisaa oola. Gizee an bira dhaqee taphoottullee booya hin dhiifti tagadditullee gadda hin dhiifti bakka. Akbaara keenyaa fi mana keenya jaarachuu eegalla jechuudha. Dhoqqee keenya faalaa eegalla jechuudha. Tapha jechuudha. Isin galee. Ani akkasumallee takka waan biraa qubna garii hin beeku. Namni silaa biyya suurii dhufe jijjiiramee haadha manaa ta'a, haadha makiinaa ta'a. Ani ammoo akkana ta'ee gowwummaa fi waan adda addaatiin wallaalummaan taphaan osoo taphaan gizee kiyya dabarsu akkana ta'e jechuudha. Isin galee seenaa seenaa haasaa haasaa fida. Innaa waxii gaafa san gannaqe miilarra na gannaqamte miilli kiyya na gubaa qaba. Wallaahi miilli kiyya na gubaa qaba hanqamma. Innaa jarjaruun gaarii miti jechuu barbaadete. Jarjarri gaarii miti. Suutuma tarkaanfadha. Jarjarri gaarii miti. Loluun gaarii miti. Aaruun gaarii miti. Gadduun gaarii miti. Ani kan hundi na mudatee jira waan ta'eef har'a isin gorsaa jira jechuudha. Aaruun gaarii miti, gadduun gaarii miti, booyuun gaarii miti, hiraaruun gaarii miti, cinqamuun gaarii miti, jarjaruun gaarii miti. Isinii galee nama maraxuun gaarii miti, nama tuffachuun gaarii miti, kaan jibbitee kaan jaalachuun gaarii miti, kijibuun gaarii miti, nama attaallaluun gaarii miti. Wanni hundi gaarii miti lakkaa'ameen dhumu afar dibeen afar bilaan jechuudha cinqiin. Afar bila afar bila cinqii waan cinqii afar bila waan. Isinii galee akkasitti haasaa malee koomentii hin laaltu. Mee maalirraa isinirraa ilaala yaa ijoollee keenya galatoomaa ulfaadhaa malee. Ani sijjamar koomentii akka hin qabne hin laalu dhiifama naa godha. Inna waan akkasiiti. Koomentii bar laaluu nama hin barbaachisu. Namni taphatee kolfuu, namni waan takkaaf deemu koomentii ilaaluu hin qabu. Koomentii yoo laalle, yoo gaddeenya koomentii ilaalle qubna garii koomentiitti qabne ka waa siin jedhu jira. Ka si gammachiisu jira. Ka si mufachiisu jira. Ka lafee si cabsu jira. Atta jecha koomentiitiin lafee si cabsu, mooraalii si cabsu jira. Sini galee? Tanaafuu saniifin hin laalle. Dhiisin gurbaa. Dhuguma keessani wallah. Maal naan jette afaan si goggogee. Sa yes. Onoo baaziliinii dibadhe la. Ana bareedduti. Isin taphachiisuufi kaa. Isin bu'aarsuufi kaa. Jetta jette. Anna rafi rafi deemi. Maaliif rafa maali sa'a kana sa'aan ganaadha. Mii maaliif rafa? Oromoo tiyya wajjin bashannanee haasa'u jira. Innaa galatoomaa ulfaadhaa galatoomaa ulfaadhaa taap taap godhaa kompilinki sanillee narraa kaasaa mee yaa ijoollee wallaahi har'a akkuma kompilinki narraa kaastaniif hin dhufee wallaahi ijoollee keenya ulfaadhaa galatoomaa zajaa narraa qabdanii zajaa narraa qabdanii na boonsitanii ana rakkattuu teessan ana dogongortuu teessan ana maraattuu teessan bira dhaabbattanii galatoomaa ulfaadhaa wallaahi waan isinin jedhu hin qabu galatoomaa ulfaadhaa hamtuun isin hin argin naaf jiraadhaa. Galatoomaa baay'ee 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 sin jaaladha. I love you too. Taap taappii ammallee godhaan jirtan mee itti dabala akka reefu sanaa sanii dabalaa mee mee nama 280 jirtan namni 80 hunda keessaa mee nama 80 muki nama 500 keessaa nama 100 na jaalata abdiin godha inshaallah sinii galee nama namni guutuun na jaalata na kabajaa akbaara kiyya jaalataa haasa kiyya jaalataa jechuu hin danda'u. Tokko na jibbaa tokko na jaalata tokko na deeggara tokko na hin deeggaru akkasitti beekuu qaba jechuu aniintu. Kanaafuu mee 200 kana keessaa mee 290 kana keessaa namni 200 nan jaalatin nan deeggarin nama na tuffatan nama na arrabsan haa ta'u isin saddeettanoo isin saddeettaman kunoo na jaalattan na kabaja isin warreettan kun naaf taap taap godha. Ammoo Oromoon tiyya nama hundaayyuu hin jaalatti hin kabajji hin jajjabeessiti abdii isinirraa qaba. Hundi keessaniyyuu akka na jaalattan na kabajjan na feetan isiniin beeka. Anillee akkasumatti isin fadha isin kabaja matarra na jirtan haala raasee haala raasee Oromoo koo qeerroo koo shamarran kiyya haala raasirra na jirtan fiidaa keessa fiitan naa godhaa fiitan dhiisa godha godhaa fi miti ka isin jaaladhu akkanumaan amshiirin isin jettan bichaan naa gammachuu. Kolfi isin irra teettanii gammaddanii kofaltan kun anaaf gammachuu na gammachiisa waan ta'eef jechuudha. Isinii galee ulfaadhaa galatoomaa. Ganaa akka mana bal'aa walii gayyaa. Ganaa akka mana bal'aatti. Akka mana bal'aatti ganaa walii gayyaa. Aluu wayye. Okay okay. እና waan akkasiiti yes warri jettan ni beektanii ba yes warri jettan ni beektan. Hulaa nurraa barsiisinaan jaan ijoollee amma ganaan isin biraa ka'ee deema. Mee amma ganaan isin biraa ka'ee deema. Mee aniin tun ha akkattiin isin dhiisee deema mee amma mee rabbi sodaadha akkattiin isin dhiisee deema. Dirrattiin isin darbee deema. Aboo amman deebi'aa taap taap godhaan kasa daqiiqaa takka taap taap godha. Namni tokko hin bahina namni tokko nama 200 234 jira. Isinitti hin deebi'u yoo naaf dabalanii. Wallaahi billaahi, laal, daqiiquma takkaafuu isin biraa ol ka'uu dadhabala. Asin naga hidha jechuudha. Subhaanallah, ay jaalala teessan, ay jaalala teessan. Tap tap godhaan hin dhufa.